Baga nagaan gara chaanaalii keenyaa dhuftanii kun kalaqaa yuutuubiidha jechaadha. Guyyaadhaan guyyaatti daily combo miiliyoona 5 akkamittiin akka fudhannu, kaardii kamis akka bituu qabnu isinitti agarsiisa jechaadha. Daily combo guyyaa har'aa kana immoo ni xunnaa. Akkuma seenneen bakkoota gaaffii kana sadan guutuuf kaardii kamis akka bituu akka qabnu isinitti hima. Inni jalqabaa PR tiimii jalaa arganna. Gadi buuna. Kaardii addisii guyyaa har'aati isa dhuma jiru jechaadha. Gabbuuna. Kaardii isa kanadha jechaadha. Kaardii keenya isa har'a addisii nuuf kenname kaardii kana go ahead jennuuni. Akkuma argitanitti inni tokkoffaan nuuf guuteera jechaadha. Isa lammaffaa kana immoo kan argannu ispeeshaalii jalaati arganna. Ispeeshaalii jala seenna. Ispeeshaalii jala seenuudhaan kaardii kana duraati waan ta'eef gabbuuna gabbuuna gadi buuna. Gabbuuna. Chaanaalii kana subscribe warroonni hin goone subscribe godhaa. Inni har'aa immoo isa kanadha jechaadha. Kaardii kanadha. Go ahead jennaani. Akkuma argitanitti inni lammaffaanis nuuf guuteera jechaadha. Kaardii isa sadaffaa kana tafe sadaffaa otoo isinitti hin himin dura chaanaalii telegiraamii bannee jira. Kalaqaa koominiit gootanii sarchi gochuu dandeessu. Diskiripshinii jala isinii keenya jala seenuun jooyin gochuu hin irraanfatinaa isiniin jenna jechaadha. Kaardii isa sadaffaa kan nuyi argannu ispeeshaalii jala isas gadi buuna gabbuuna. Chaanaalii kana subscribe gochuu akka hin irraanfanne irra deddeebine gabbuuna. Kaardii kanadha jechaadha inni dhuma kanaaf go ahead jennuuni. Akkuma argitan miiliyoona 5 fudhachuu dandeenya. Teek jennaani amma. Akkuma argitan baalaansii keenya isa duraa irratti nuuf dabaleera. Hojii gaarii akka hojjenne nutti agarsiise. Baalaansii keenya dhannee gaaf laallu nuuf dabaleera jechaadha. Chaanaalii kanaaf addisii warroonni taatan Subscribe to our YouTube channel, like, share share this gochuun video with new irraanfatinaa. players, Nagaan.